Ijaarte haa jennu, mana still mana viillaa ijaarte haa jennu. Mana viillaa ati ijaarte san keessatti erga jiraatte booda jireenya achirra dhaabbatee ammas deebitee makiinaa bita jettee yaadda. Ammas makiinaa bitte san irra deebistee maal goota? Makiinaa kanarra bareeddu ka akka micoo, fakkeenyaaf Fooziyaa haa ta'u maqaa micoo makiinaa qabdu, ka akka isiin bitte saniin bitadha jetta ammas. Osuma jettu umriin keetis deemee, osuma jettu, osuma jettu, osuma duniyaa jala fiigdu ka akattama jechu jireenyi jireenya addunyaadha. Kanaafuu inshaa Allah hanqam fiigdullee, hanqam fiigdullee, ilmo hanqa waan ati barbaadde addunyaa kana irratti godhachuu hin dandeessu. Tujjaarri fedhe bar, tujjaarri miiliyoona meeqa qabu bar, makiinaa san bituudhaaf maallaqni irraa hin qataa bar. Makiinaa amma baateen bitadha jee jechuu. Bakka jireenyi ilma namaa kun hin dhumatu, isinii galee? Osuma fiiduu kanan godhadhaa, sanin godhadhaa, Ameerikaan hin deema jetta, Ameerikaa hin deemta. Ameerikaa eega deemte booda jireenyi waan dhaabbatu sete hin dhaabbatu, ammas hojjetta. Ammas kanan godhetta, ammas duniyaan ammas ni deema, ammas ni dhufa jechuu. Kanaafuu gis takka takka focus haa goonu jireenya achii san irratti. Okay, ወጣቶች, narraa kaasaa, hundi keenyaa gis takka takka itti yaadu nurra jiraata. ማሰብ አለብን፣ ማሰብ አለብን። እሺ, yaa akkasi guys. Na yaamtee, Museenaa? Na yaamtee? Okay. እሺ, maakush rakkoo rakkoo rakkan. እሺ, kottu seen. Ergadhu, ergadhu. Yaa akkasii guys, hunda kunuu waan dandeenyu irratti baalageenaan jettee. እሺ, thank you so much, galatoomii. Mute si godha garuu, no, block, followlee zero qabdaa, block si haa godhu, rabbi si haa araaramu. Na wuce. Ergadhu, ergadhu. እና guys, waan daleyneefis, waan gooneefis, waan hundaaf rabbi nu araaramu. Ilma namaa ta'ee kan balleessine hin jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf namni gaariin hin jiru, namni tokkolleen, ilmi namaa tokkolleen. Bakka nama gurguddaa sheekota irraa qabaa, ustaazota irraa qabaa, ilmi namaa hundinuu hin kaxa. Namni badii hin balleessine namni jiru, namni dogongora hin jiru. Namni hundinuu dogongora isarraa sirraa'ee karaa rabbii deebi'a. Ilmi namaa tokko kan balleesse, sammuu keessanitti akkasitti fudhadha. Gaafa ustaazni tokko waa balleesse, "Ustaazni kun akkamitti akkas godhan?" jeen, ilma namaati bar, ilmoo namaati bar. Waan quraana qareef, waan hadiisa himeef hin balleessu jettanii yaaddan? No way. Ilmi namaa hundi hin balleessa. Ilma namaatii kan balleessine hin jiru. Garuu kan kan badii isaarraa, badii isaa beekee sirraa'eetu nama jabaa jedhama. Ka balleesse baalagee osoo hin ta'in, ka badii isarraa, dogongora isaa beekee sirraa'ee if dura deemeetu nama jabaa jedhama. Kana malee namni hin balleessine hin jiru. Gizee hedduu namni waa gizee balleessu fiidanii itti iyyuu kanas dhiisaa, because rabbiin isinitti deebisuu danda'a. Akka namni hundinuu waa balleessu baruun sinirra jiraata, isinii galee? Waan kanallee osoo hawaasni keenya sirreeffate bareedaa natti fakkaata. Yaa akkasii. Ergadhu bara, ergadhu siin bara, ergadhu siin jee bara. Jechuudha. Umriin teenyas akkuma fiidi jechuu miti. Ay ay ay. Meeqa umriin kee? Umriin kiyya meeqa isin fakkaata mee giseen ilaaltan, guys? 70. Wallaahi silaa umrii 70 ta'e maaltu maaltu natti hafe aboo? Alhamdulillah rabbil alamin, ni'imaadha bar. Waggaa kan saa kanatti umrii 70 ta'uun, namni amata waggaa 20tti, 22, 25tti addunyaarraa galaa jira barbara kanatti. Namni waggaa 80, waggaa 70 ta'uu jechuun በጣም ittiin alhamdulillah nama jechisaa jiru. Waggaa 28. Hii, 25 namni takkan harkanne wallaahi. 22, no way, 22 miti. Dhiisaa boo. Yaa, nam tokko harkattee jirta. Nam tokko harkate. Eenyu harkate mee? Akka rabbiitii fiittu harkate. Akka rabbiitii fiittu harkate. Qashtiin illeen harkatte. Sabboontuu Arsii harkattee jirta kalas. Falmattuun illee harkatte bakka harkattan. Waggaa 20 miti bakki. 16 hin jenne, 16. Hara bismillaahi, hara umrii 16 zabbaxee bira darbeen jira, 16fis 18is 19is bira dabreetiin jira. Bakka harkattan ayyaana harkatte ayyaan orroo. Thank you so much, ayyee galatooma. Bareedaa, 30nis bareedaadha, 28is bareedaadha, 24 illeen warri jettanii tilmaamtan bareeda tilmaamtan, wallahi galatooma, galatooma, thank you so much. Bareeda tilmaamtan. Umrii namaa dheereessitanii himuun badiin qabu. Nama keenyaata amma gisee umrii ati umrii 30 ni taate ijaa walitti aaraba. Umrii dheeratuun ba nama rabbiin jaalatee umrii dheerataa. Eessaan dhufa silaa? Itoophiyumaan dhufa. Biyya Itoophiyaa irraan dhufe hin jenne, akka waan Ameerikaa irraa dhufetti. Na biddeena bituudhaaf dhufe dhaqee. Na gisee ilaalu, dhugaa dubbachuudha, ummaan tiyya irra xiqqoodha. Diree uffattee dhaabbatu jirti, guddoodha. Isin galee rabbi naa dhiisuuti. Biddeena biyya tana akkan dura dhufetti. Biddeena bitu dhufee dhaabbatu jirti. Ummiin jennen, haboon jeen, haboo na dabarsena, haboon siif ta'a, haboo sani bar. Wallaahi an xiqqoodha gaafa san bar. Gaafa san akkanan turre, an akkanan turre, wallaahi laazim xiqqashu takkan ture, lafattuu mul'atu xiqqoo qal'oo takkas. Haboon siif ta'a jettee ni rifadhe hin jeen, asammadhaan rifadhe indee, dhiifama, dhiifama, ay dhiifama jechuun maqaa kan kee waan hin beeknee fi isin ilaaltu. Wallaahi haboo tiyyaa mititi, ummallee naan taatu. By the way, isin galee, haati tiyya xiqqoo waan taate ummallee haadhallee naan taatu, haboollee naan taatu. So just bakka akkoollee yoo naa taate, bakka amma balaana buustee yaa guys kasin rifadhee jechuu, imimmaan koolaa ija namaree jechuu. Isin galee, ka'een galee, giseen galu manatti haa akkanatti na biyya tana barnaan jetti. Haboo jechuun xiqishoo ni ulfaatan itti gaafa sanitti, ammaa miti. Kana jechuun maal jechuu barbaade? Nama hundaa miti, namoota fi isaanii umriin isaanii guddoo taate akka ijoolleetti yaadan kan hin jee, namoota akkanaati. Namoota meeqaan jira beektan? Namoota kabajaa qabu. Harmee tiyya yoo jettee nama gammaduu jira. Namoota guddaa kabajaa qabantu jira. Bara sana amma gaafa naan dura dhufe san ni rifadhe. Maaliif akkas namni jechuun Itoophiyaatti illee waan akkanaa ni jira moo biyyatti ni jira guys? Suudii waan akkanaa, Duubaay waan akkanaa, waan amma na jeen kun ni jira. ከዛ koonolaa mucaa xiqqaa kana bakka saayibni isii, saayiba jechuun friendii osoo hin taane akka saayibatti waliin deeman ምናምን rifadhee waan. Yes, eeyyan, ni jira, ni jira. Okay, ni jira, isin birallee hin jira. Haboo yoo ittiin halolamu. Kiyaa jira, okay. Tokko maal jeeni beektaa? Yeroo ati miidiyaa irratti ol baatu anuu hin dhalanne hin jenne. Mee rabbi sodaadhu, suuraa keetiin ilaalaa qoy. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Rabbi si araaramu, obboleessa kiyya. Rabbi si araaramu. በጣም በጣም ነው የሚታሳዝነው። በጣም ትልቅ ሰው ነው እኮ እርሶ። እርሶ ሰላም ኖት ግን? Miidiyaa kanarra bar wagguma 5n ture bar, namni akka waggaa hedduu ture ilaalattan. Maaliif nama dafee dhufee dafee beekame keessaa nama tokkodhaan. Nama haasawoo takka qofaan miidiyaan kun na beekedha, isin galee. Tiktookuu bara Oromoon kan fayyadamte wagguma xiqqishoo ani biraa biyyitiin dhufe Itoophiyaarraa. Aan dhalanne hin jenne. Waan hin ture isin fakkaata malee ani 19 19 irraan eegale miidiyaa fayyadamu. Qome eenyu game qaba? Gameiin namni jira. Caaltuun tun numa jirti yaaboo miskiinii nama meeqa qabattee teessi. Hi, assalaamu alaikum yaa bint. وعليكم السلام ورحمة الله يا رجال. Eh? አንቺ maaliif yaa rijaal fakkaata حبيبتي maaliif rijaal na jetta'u? Amma adda si gaafadha. Kaaf yaa Yaa رجال. Waa'in akka keetii kuula kuulladheen dhufni bakka naan jette deemen kuulladhee dhufa ishee. Akkana egaa. Har'a maaliif dhiifte? Ara maaliif dhiite? Ani kuula akkanatti kuulladheen beeku bar. Kun koo uumaa rabbiiti bara adda addaan hin beektu malee. Wallahi guys, kuulladheen jiran kuulladheen akkatti. Hin beeku ni kuulladha jeeti wallaalee namee na barsiisi. Eessa manni kee? Asuma kun baajaajiin kottu. Sareen sodaadha. Wallahi sareen sodaadha halkan hin deemu. Ganda keenya saree heddummaata. Maali jiru? Wallahi ganda keenyu saree heddummaata. Ganda keenya. Ndaawwan kootu na kuuli meen ilaala akkam narraa jiru. Maal ati maaliin sitti kuula duba duraan waan takka qofa fayyadamta takkittiin sun asi. Ara ni hundi bannee bara. Egaa malee hin fayyadamu ture. Loon hin fayyadama ree maal rakkoo qaba caaltush? Keenya nu qusate kanaaf fayyadamnaa ni qabdamaa fayyadamta. Jechuun ati kana ifiif godhatte? Ee wallahi. Maal ta'e ni guddate? Mee deem mastaawati ilaali dogongortee jirtaarra. Sirriitti ilaale sanuu. Wallahi jee. Wallahi. Waan hin beekneef immoo wal ta'uuf deemaa baras bira. Egaa. Akka ijoollee san ta'e akka gaafa duraan ijoollee. Bar dheerina isaa finfinnee maadaamaa gootee bar. Walli dhiyoodha harargee biifame wanti maangoon. Muudii qabachuu gadi mee ammati. Wallaahi muudii qabachaa hin jiru. Ani sirratti muudii qabadha rabbiis daadha. በእናትሽ እኔ በአንቺ ላይ ሙድ ከሚይዝማስ በዚህ መሬት ላይ ብፈርስ ነው የሚሻለኝ። አይ maaliif sirra muudii qabadha caayee. Kana gaafatu kana hin beeku ni beekta. Hin dhagahu osoo sin qalaa'u naan jette maal godhaa sanis haasofte. Muudii akkamitti sirra qabadhaan siin jee bara nama sirra nama muudii sirra an bar namni haasa'u yoo hunda muuduma isaa bara an akkumatti na haasa'u bara hin beektu dura. Wallahi muudii hin qabanne lubbuutiyyaa. Abshir anaas si beekaa. Gaaf tokko wallaahi. Sanirrallee sin beekaa ni beektaa. Gaaf tokko akkanatti hin godhadha jeetiin jechuun. Wallahi qo'imee fidee dhufa. Ammu seenaa qo'e fidee dhufu. Maal fiddee dhufte? Ni godha daree akka keetii kanatti. Wallahi godhachuu hin dandeessu akka kiyyaa kanatti. Ni danda'a. Hin dandeessu wallahi. Wallahi akkana godhachuu maala haadha faaxee jala. Fuulli kee hangan takka hoggatti goote khalaas si fite barcileedhaan. Ay way fuula dibadha nyaara malee nyaara bara. Yaadni noona noo kan kee hangan mangaasumaa fi asii hanga kana idduutti hogga dibde wallahi akka biraa fakkaata. Kan kee oo nyaarumaa akka dheerate moo kuulatti hidhaate isa silaa maaliif akka dheerate? Anas qofan fayyadamaree nyaata kee hanga asii duraa ni jira. Hai. Dheerate. Ati dur kee bara anaa ijoolleen na beektaa mee rakkoon teessanii barlaala amma amma ati anaa dur na beekta dur anaa ijoollee si galee. Inta surgery dargatte nyaarree akka dheeratu takkaan agarree ani. Warra wanti hin argine. Yaa taa'e taa'e afaan akka namni liqun godhin himaa kee. Warra maalii? Warra nuti gandi keenyatti akkanumatti dibannaan cinqamee nammati haa dibaddu an ilaalla. Namni kana hin qabu kana. Ummu seenaa. Qoy muuyit godheen gaafadhaan ammas na waraabanii. Yaa waanuma hin jemte yaa waanuma qoostee yaa maki. Challenge tokko hojjechuudhaaf. Challenge tokko hojjechuudhaafi. Kuula gurraacha kanneef gurraacha gurraacha akka itti dibattu na agarsiisuuf ummu seenaa. Kuni gurraacha moo bunni? Xiyya bunni. Amma jiru. Wayyee caalii. Akkam jirta giifti anaa? Jirtaa nagumaa? Nagaa alhamdulillah, galata rabbii. Wal qarqaara, wal qarqaara guys, ililli sadii, yaa yaa, thank you. Wal qarqaara mee, maal godhaa jirta? Wal qarqaara gisitan, wal qarqaara. Thank you, thank you. Takkatti dabal. Habiibti, seenaafuu mana kanaan dhugamu bakka adiisin jiru. Maqeesh. Hin qabu. Maali? Hai, maali kuulan qabdu? Hin qabnu yaa. Nuti maal goonee beeknee bara. Kanatti nu biraa. Hin qabanii ishee. Ani immoo Mana mana jirtu. Egaa mana hin jirtu, isaan bira jirta. Ee ee. Kophaan mana jira hoti. Maakii, eessa gootee warqii mormaa akkana hiixattee morma dhookatee kana maal ilaaltaati mee? Ni yoo mul'atu cufadheen taa'u jira.